Goota sagalee kiilolee beekaa jechootaan faayamaa quuqamaa saba guddaa qabsaa daggalagalaam jechaan qofa osoo hin taane gochaan agarsiisaa falmata haqaa fi dhugaa barreessaa jechoota midhaagaa geeraraa akka leencatti barooduum jechoota rasaasa caalaniin diina hirriba dhoogguum maal jedhee isaa diinni gurra qaree dhaga'uuf sardamuum quuqamaa fi gidiraa saba isaa ibsee lammii isaaf humna jabaa kan ta'uum goota ija barbadaa hidhataa haqaa fi dhugaam lolee lolchiisaa sabaa hoogganaa fakkeenya guddaam injifannoo galmeessaa injifataa hirmaata lola hundam diinni bar dhufee isaatiin bakkaa badee sokkam wanditti gaafa xiiqii qabsaa gosa lamaam islaamummaa fi saba isaatitti qoosaa kan hin beekne takkam harkaa yoomuu kan hin dhabamne quraanni rabbii kennam isaaf jecha jibbamaa ture oolee bulee waan hedduu dhageenyam nashiidaa babbareeddoon rabbii isaa faarsem ergamaa kennaa alamaa karaa isaanii hordofsiisem taate torbaaniif ji'a nashiidaan gurra nu buusem taate waggaa walitti qabee seenaa fi dhalootaaf dabarsem gocha diinaa saaxilee sagalee dhabaaf sagalee ta'im biyya keessa qofa osoo hin taane addunyaaf lallabaa ta'im anaa lammii koo jedhee imimmaan isaa harcaasem rakkoo saba isaa qaamaan dhaqee qooddate hubataa hunda argaa qabsaa ifa galaam jechoota isaaf ta'uun maaliyoon jedheen tolam goota sodaa takka hin qabne jireenya isaaf hin yaaddofne gidirfamuun saba kootii hin ta'u jedhee kanaaf qabsoo dhugaaf daggala kan gale anattiin tolu gammadee jiraachuun hanga bilisummaa saba kootii ijaan hamma argutti osoo hin qusatin lubbuu koo reegee qabsaa ofin qabaa rakkoof dhiphoo argee jechuun seenaa isaa fuulduram kan bareechee Ustaaz Kamaal Hebboo yookaan Jaal Kamaal Hebboo goota jechaan osoo hin taane gochaan agarsiisa yoomuu seenaan kee faarfamaa jiraata rabbiin nama jannataa isaa taasisum dhugaa kee lafa hin gatin kan si nyaate osoo hin nyaattamin hinaafin isaan jennam